Yeroo ammaa kanatti namoonni hedduun aappii Poppo Live jedhu fayyadamuun ji'aan qarshii amma kanaan hojjedhe osoo isaan jedhanii karaa miidiyaalee hawaasaa garaagaraa viidiyoo argataniitu ta'a. Kanaafis an viidiyoo koorraa keessatti Poppo Live maal akka ta'e, akkamiin akkaawuntii Poppo Live akka ittiin banattan, haala kamiin aappii kanarraa akkaataa ittiin qarshii hojjettan, akkasumas qarshii aappii kana fayyadamuun hojjettan immoo haala kamiin akka baafachuu dandeessan inni isinitti agarsiisuuf deema. Dursa garuu akkuma beekamu dursitanii viidiyoo kana ammuma like, chaanaalii keenyaaf haaraa yoo taatan immoo subscribe gochuun, akkasumas viidiyoo kana osoo skip hin godhin haga xumuraatti hayyaatan akkanaaf daawwattan isin gaafachaa, yeroo isa hin gubin gara viidiyootti seennu. So gara viidiyootti yommuu seennu, namoonni viidiyoo kana ilaalaa jirtan probably waa'ee Poppo Live haga irraatti waanuma xiqqoo haa ta'u malee dhageessaniitu jedhee yaada. Garuu immoo namoonni wanta kanaaf haaraa taatan, Poppo Live aappiidha. Aappii kana irratti immoo live seenuun, namoota invite gochuun, akkasumas illee taaskiiwwan muraasa aappiin kun nuuf kennu hojjechuudhaan qarshii hojjenna jechuudha. Akkasumas illee aappii kana jalatti namoota liinkii keessaniin affeeruudhaan illee hamma $14tti hojjechuun ni danda'ama. Kanaafis jalqaba irratti aappii kana haala ittiin bilbila keessan irratti buusuu dandeessan isinitti agarsiisu. Jalqaba irrattis gaa aappii kana bilbila keessan irratti buufachuudhaaf description viidiyoo kootii yookaanis title viidiyoo koo yeroo isin tuqxan description viidiyoo kanaa isiniif fida. Sana boodas liinkii Poppo Live jedhu bukkee jiru kana haala kanaan click gootanii directly aappii kana gara bilbila keessanitti ni buustu. Sana boodas erga aappii kana bilbila keessan irratti buustanii booddee gara aappichaa ni seentu. Gara aappichaa yeroo seentanittis login method lama nuuf fidee jira. Inni jalqabaan Google, akkasumas inni lammaffaan immoo Facebookidha. Kanaaf nuuf kan salphaa ta'e iimeelii yookaanis Google akkaawuntii keenya fayyadamuu waan ta'eef, login with Google kan jedhu irraa al tokko tuquun user agreement nu gaafata. Kanaafis accept ni jenna. Sana booda iimeelii bilbila keessan irra jiran hunda isaanii haala kanaan isiniif tarreessa. Isin kan yeroo hedduu itti fayyadamtan tokko haala kanaan filachuudhaan agree and share kan jedhu irraa click ni gootu. Yeroo sanattis haala argaa jirtaniin complete personal data jedhee wantoota inni guutuu qabnu iddoo isaa nuuf kennee jira jechuudha. Jalqaba irratti iddoo duwwaa argamu kanarratti nickname yookaanis immoo maqaa keessan barreessu jechuudha. Lammaffaa irratti bara dhalootaadha. Iddoo kanatti wanti isin dogoggoruu hin qabne tokko yoo jiraate, umuriin keessan dirqama 18 ol ta'uu qaba jechuudha. 18 fi isaa ol. Kanaafis wanti recommend ta'u akka lakkoofsa Awurooppaatti waan ta'eef, lakkoofsa yookaanis immoo bara dhalootaa keessan kana kan isin keessanii 2005 yookaanis 2005 olii gochuu qabdu jechuudha. Sana booda guyyaa isaa, ji'a isaa erga haala kanaan itti guuttanii booddee iddoo duwwaa xumuree irratti argamu kana al tokko tuquun search iddoo godhan irratti Itoophiyaa jettanii barreessuudhaan Itoophiyaa haala kanaan ni filattu. Sana boodas erga maqaa, guyyaa dhalootaa, akkasumas illee biyya keessan galchitan immoo saala keessan filattu jechuudha. Kanaafis dhiira yoo taatan male kan jedhu, akkasumas shamarran yoo taatan immoo female kan jedhu haala kanaan erga filattanii booddee submit ni jettu. Yeroo sanattis akkaawuntii Poppo Live kana easily step kana hordofuudhaan create goone jirra. Garuu immoo akkaawuntii kana create goone jechuun immoo aappii kanarraa deemnee akka argine qarshii hojjechuu dandeenya jechuu miti. Kanaafis stepiin isinii hafu jira. Kunis immoo fuula keessan akkasumas illee lakkoofsa bilbilaa keessan verify gochuudha. Isa dura garuu haala argaa jirtan kanaanii for you page keenya yookaanis fuula jalqabaa aappii kanarratti kan argamu namoota hedduu suuraa isaanii nuuf fide akka isaan live jiran nutti agarsiisa jechuudha. Akkuma argaa jirtan gaa aappii kana maqaama isaarraa akka hubachuu dandeessan, kan isin aappii kanarraa qarshii hojjettan inni jalqabaani, purposeiin isaa inni jalqabaa yookaanis immoo wanti isin hojjechuudhaan qarshii argattan inni jalqabaa fi just goal aappii kanaa kan ta'e live seenuudha. Akkuma argitan for you page keessan irra yeroo isin scroll gootanii namoonni hedduun isaanii haala kanaan Itoophiyaawwiidha yookaanis immoo namoota dhalootaan Itoophiyaa ta'an, akkasumas illee gaafa aappii kana banan country isaanii Itoophiyaa irratti set godhanii jiran haala kanaan isiniif tarreessa jechuudha. Kunumtiyyuu akka reason tokkotti yookaanis immoo evidence tokkotti fudhachuu dandeessu akka aappiin kun kaffalu, akkasumas illee namoonni asirra jiran kun qarshii argachaa jiran asumaan illee baruu ni dandeessu jechuudha. Gara step isa lammaffaattis yeroo dabarru, eenyummaa keenya yookaanis immoo fuulaa fi lakkoofsa bilbilaa keenya verify gochuudhaaf jalqaba irratti wanti isin gootan for you page keessan irraa gara gadiitti iconiin garaagaraa yookaanis immoo category garaagaraa ni jiru. Kanaafis wanti isin gootan category xumura irratti argamtu yookaanis immoo icon giingoo argamtu xumura irratti kan argamu sana click gochuudhaan gara peejii kanaatti ni dhuftu. Sana boodas wantoota garaagaraa gaafa inni isiniif tarreessee jedhu, isin isa keessaa verification badge argaa jirtan yookaanis immoo authentication argaa jirtan sanarraa click ni gootu. Yeroo sanattis haala argaa jirtaniin wantoota lama nuuf fida. Inni jalqabaan face authentication yookaanis immoo ashaaraa fuula keessaniidhaan verify gochuu. Inni lammaffaan bind a phone jedha. Kun immoo lakkoofsa bilbilaa fayyadamnu security reasoniidhaa fi verify gochuu qabna jechuudha. Kanaafis egaa jalqaba irratti inni barbaachisaa ta'e face authentication waan ta'eef, iddoo go jedhu irraa tokko tokkoon gara peejii itti aanutti ni dabarra. Peejii isa kanarratti immoo haaluma argaa jirtaniin instructionii yookaanis immoo ulaagaalee nu hordofuu qabnu muraasa isaanii haala kanaan nuuf ka'ee jira. Inni jalqabaan suuraa galchitan irratti yookaanis immoo gaafa fuula keessan bifa viidiyoodhaan verify gootanii, iji keessan waan ta'een coverii ta'uu hin qabu yookaanis immoo dhokfamuu hin qabu jechuudha. Eye glassii uffachuun akkasumas illee wantoota garaagaraa ija keessan dura qabuun hin danda'amu jechuudha. Inni lammaffaan keep enough light jedha. Kunis immoo iddoo ifi gahaa jirutti akka isin deemtanii verify gootanii isin gaafata jechuudha. Inni sadaffaan ammoo minors are prohibited jedha. Kana jechuunis namoonni umurii 18 gadi taatanii aappii kana fayyadamuus ta'e verify gochuu hin dandeessan jechuudha. Kanaafis erga wanta kana bartanii yookaanis immoo ulaagaawwan kana hunda guutuu ni dandeessu ta'e, jalqaba irratti iddoo upload a photo of yourself kan jedhurraa tokko tuquun gara gallery keessanitti sin geessa. Sana boodas suuraa naaf ta'a yookaanis immoo umriin koo 18 ol ta'uu ni mirkaneessa kan jettan haala kanaan gallery keessan keessaa ni filattu. Sana boodas gubbaa irratti complete ni jettu. Yeroo sanatti suuraa keessan sana iddoo iconii profile picture sanatti haala kanaan isiniif galcha. Amma egaa iddoo real deal yookaanis immoo fuula keessanitti verify gootan irraa geenyee jirra. Kanaafis iddoo start to certificate jedhu sanarraa click ni gootu. Yeroo sanattis haala argaa jirtaniin circleii kana isiniif fidee akka isin iddoo ifii gahaa jirutti fuula keessan keessa galchitaniif isin gaafata. Kanaafis kaameeraa fuulduraa yookaanis immoo selfie kaameeraa keessan erga qulqulleessitanii booddee, iddoo ifi gahaa jirutti haala kanaan fuula keessanitti ni qabdu. Yeroo sanattis akka isin fuula keessan bitaa mirgatti sochoostan isin gaafata. Kanaaf isin wanta inni isin jedhu sana yookaanis immoo instructionii sana hordofuudhaan haala kanaan verify ni gootu jechuudha. Garuu immoo face authenticationin kun akka lakkoofsa bilbilaa keessanii wanta just sekoondiitti yookaanis immoo daqiiqaatti verify ta'u miti. Kun namuma sirriitu manualii ta'e daqiiqaa 30 booddee verify waan godhuuf yeroo fudhachuu danda'a jechuudha. Kanaaf yoo isin umurii 18 gadi ta'uu keessan baran fuula keessan irratti hundaa'uudhaan, facialii keessan irratti hundaa'uun yoo baranii, authenticationiin kun failii ni ta'a. Garuu immoo umriin keessan fuula keessan matchii godha yoo ta'e, gara steppii sattaanutti isin dabarsu yookaanis immoo akkaawuntii keessan verify isiniif godhu jechuudha. Kanaafis erga isa kana xumurreetii gara booddeetti ni deebina. Sana booddee bind phone iddoo jedhu sana bukkeetii bind kan jedhurraa haala kanaan ni tuqxu. Sana boodas haala kanaan lakkoofsa bilbilaa keessan akka galtaniif isin gaafata. Kanaafis lakkoofsa bilbilaa keessan sagalii kaastanii haga xumuraatti haala kanaan itti barreessuun next ni jettu. Yeroo sanattis captcha kana akka isin solveii gootaniif isin gaafata. Kanaafis gara gadiitti iconii scrollii argaa jirtan sana haala kanaan dalga godhatuudhaan deemtanii puzzleii sana iddoo duwwaa ta'e irra haala kanaan keessanii verify ni gootu. Sana booda kooddii digitii 6 gara WhatsAppii akkaawuntii keessaniitti, yoo lakkoofsa sanaan WhatsAppiin banamee jira ta'e, karaa WhatsAppii keessanii haala kanaan kooddiin isiniif gala. Isin immoo kooddii sana asirratti barreessuudhaan gara steppii itti aanutti ni dabartu. Garuu immoo isin lakkoofsa sanaan WhatsApp akkaawuntiin qabdan yoo ta'e, resend SMS iddoo jedhu sanarraa al tokko tuquun karaa SMS yookaan messageii keessanii akka inni isiniif ergu gootanii, kooddii kana asirratti galchuudhaan lakkoofsa bilbilaa keessan verify ni gootu jechuudha. Amma egaa akkaawuntii keenya bananneerra, akkasumas illee fully verify gooneerra. Kan nurraa eegamu amma just manualii amma isaan fuula keenya sanaa fi umurii keenya sana matchii godhanii fixanitti eeguudha. Kun immoo daqiiqaa 30 fudhata. Daqiiqaa 30 booddee immoo akkaawuntii keessan wanti isin galchan dhugaa yoo ta'e, fuulli keessan, bara dhalootaa keessan, umurii 18 ol ta'uu keessan erga mirkaneeffatanii booddee akkaawuntii keessan verify isiniif godhu jechuudha. Kanaafis egaa haala kanaan akkaawuntii keessan ni banattu, akkasumas illee verify gochuu ni dandeessu jechuudha. Amma immoo gara steppii sattaanutti dabarree agency kan jedhu yookaanis immoo agentii akkaataa ittiin ta'uu dandeessan, akkasumas illee namni biraa akkaataa ittiin agentii keessan ta'uu danda'u immoo isinitti agarsiisu. So gara step itti immoo yeroo dabarru, inni kun My Agent jedhama. Kanaafis profile keessan jalaati xiqqoo ishee gara gadiitti scroll gootanii My Agent kan jedhu jalaa haala kanaan seentu. Jalqaba irrattis method 1 jedhee Join Agent kan jedhu jira. Sana booddees bakka duwwaatu isiniif kennamee jira. Bakka duwwaa kanarratti kan isin galchitan lakkoofsa nama akka agentii isiniif ta'uu barbaadanii yookaanis immoo user ID nama sanaa galchitu jechuudha. Kanaafis amma fakkeenyaaf ana akka agentii keessanitti fayyadamuu yoo barbaaddan, koodiin screen irra isiniif kaa'ee jiru kana 51 44 22 26 kan jedhu kana osoo hin dogoggorin haala kanaan asirratti barreessitanii "Please enter agent's ID" kan jedhurraa click ni gootu. Akkuma nama isinitti hime, kooddii kana osoo hin dogoggorin haala kanaan asirratti barreessuudhaan "Please enter agent ID" kan jedhu kanarraa click ni gootu. Amma egaa faayidaan agentii ati agentii koo ta'u maalidha? Akkasumas illee an agentii namaa ta'uun koo immoo bu'aan isaa yookaanis faayidaan isaa maalidha yoo jettan, inni tokkoffaan agentiin nama isin waa'ee aappii kana irraa barattan, akkasumas illee aappii kanarraa karaa ittiin qarshii bareedaa hojjechuu dandeessan nama irraa bartan, akkasumas illee gaafa just rakkoon tokko isin mudatu quunnamuu dandeessan akka agentii keessanitti fayyadamtu jechuudha. Akkasumas illee agentiin keessan sun immoo wanta isin hojjettan irraa, namoota isin invite gootan irraa commission argatu qaba. Akkasumas isin yeroo isin of jalatti immoo namoota haala kanaan namootaaf agentii ta'aa deemtan, an agentiin isiniif ta'e, isin immoo deemtanii aappii kana bilbiloota namoota biraa irratti buusuun, akkasumas karaa telegiraamii hiriyoota keessan aappii kana haga ammaatti hin buusne buusistanii, deemtanii user ID keessan asirratti galchuudhaan agentii isaanii ta'uudhaan commission ni fayyadamtu jechuudha. Garuu immoo faayidaan agentii ta'uu inni jalqabaa akka isin bartanii fi nama agentii taataniif tokkorraa bu'aa ni argattu yookaanis immoo wanta inni hojjeturraa commissioniin isiniif kennamu ni jira jechuudha. Kanaaf isin anaan akka agentii keessanitti fudhattanii waa'ee aappii kanaa narraa barachuu, akkasumas immoo ofii keessaniin deemtanii namoota biraadhaaf agentii ta'uudhaan illee isaanirraa commission argachuu yookaanis immoo bu'aa argachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaafis egaa kooddii koo yookaanis immoo ID kan koo eessaan argadha yoo jettan, gara gadiitti yeroo isin scroll gootanii method 2 jedhee haala kanaan user ID keessan isiniif ka'ee jira. Ankoo haala argaa jirtan user ID jedhee 51 44 22 26 jedhee haala kanaan user ID kunaaf ka'ee jira. Kanaaf kana copy godhanii bilbila nama biraa irratti gara aappii kanaa seene yoon paste godhee register godhee, namni suni ana jalatti hojjeta yookaanis immoo ana akka agentii isaatti fudhatee hojii eegala jechuudha. Isinis step kana hordofuudhaan deemtanii namoota biraaf agentii ta'uun isaanirraa commission argachuu dandeessu jechuudha. Kuni nama tokkoyyuu waan miidhuu hin qabu. Namni isin jalatti hojjetu sunis deemee nama biraadhaaf agentii ta'e isaanirraa bu'aa argachuu danda'a jechuudha. Kanaafis egaa agentiin kana fakkaata. Method isa kana fayyadamuudhaan illee qarshii hojjechuu hin dagatina. Kanaaf amma immoo gara step isa dabarree karaa kamiin akka aappii kanarraa qarshii hojjechuu dandeessan isinitti agarsiisu. So step isa kanarratti immoo taskiiwwan aappiin kun nuuf kennu muraasa fayyadamuun akkaataa ittiin qabxii sassaabbattan yookaanis immoo point walitti qabachuu dandeessan isinitti agarsiisu jechuudha. Kanaafis ammas profile keessan jalaa osoo hin bahin jalqaba irratti kan argamu reward kan jedhu jalaa haala kanaan seentu. Yeroo sanattis egaa haala argaa jirtan kanaan categorywwan live, activity, invite, daily jedhee category garaagaraa nuuf tarreessee, akkasumas illee task hojjechuudhaan coin yookaanis point amma nuyi sassaabbachuu dandeenyu haala kanaan nuuf ka'ee jira. Jalqaba irratti amma fakkeenyaaf upload video and pass review kan jedhu kun, task kana deemnee yoo xumurre point 1000 arganna. Akkasumas vote 5 yoo arganne, deemnee task kana yoo hojjenne jechuudha. Point 1000, 15 yoo arganne 3000, 30 yoo arganne 5000 jedhee itti fufa jechuudha. Kanaafis isin deemtanii taskiiwwan live jira jiran hundee isaanii hojjechuudhaan qabxii yoo xiqqaate as jalaati gara qabxii 10,000, 15,000 olii argachuu dandeessu jechuudha. Akkasumas illee activity, invite, daily kan jedhu jala seenuudhaan illee taskiiwwan as jalatti argaman time limit waan qabanii fi sa'aatii ankoorraa haala argaa jirtan time limitiin isaa sa'aatii 9 jedha. Sa'aatii 9 keessatti deemee taskiiwwan kana yoon xumure, coin isaan promise naaf godhan kana nan argadha jechuudha. Pointiiwwan kana argachuun immoo just waan salphaa miti. Point kanatu gara doolaaraatti jijjiirama waan ta'eef, deemtanii taskiiwwan as jalatti argaman kan akkuma viidiyoo kana ilaaltanii xumurtanii osoo hojjettanii fixxanii illee gaarii ni ta'a jechuudha. Kanaafis egaa karaan biraa aappii kana fayyadamuun qarshii hojjettan inni biraani reward jala seenuun taaskiiwwan as jalatti argamanii hojjechuudha jechuudha. Amma immoo akkaataa ittiin namoota invite gochuun amma $14tti argachuu dandeessan immoo isinitti agarsiisu. Gara step xumuraa viidiyoo kanaatti yeroo dabarru immoo inni kun invitation jedhama. Karaa aappii kanarraa qarshii guddaa argachuu dandeessan keessaa inni kunis isa tokkodha jechuudha. Even nama tokko invite gochuudhaan hamma $14tti akka argachuu dandeessan kan nutti himudha jechuudha aappii kanarraa akka argaa jirrutti. Kanaafis namoota haala kamiin invite goona yoo jettan immoo, profile keessan jalaa osoo hin bahin gara gadiitti invite kan jettu icon sanarraa al tokko ni tuqxu. Yeroo sanatti saala argaa jirtaniin "Invite someone can earn up to $14" jedha. Kana jechuunis nama affeeruudhaan hamma $14tti argachuu dandeessu kan jedhu haala kanaan jira jechuudha. Garuu immoo nama tokko invite gootanii fi $14 akkaawuntii keessan irratti add iin ta'u yookaanis immoo earn iin gootan seerota muraasa yookaanis immoo rules muraasa jira. Kanaafis yeroo rules sanarra haala kanaan tuqxan, how to invite akkasumas illee how to earn rewards jedhee haala kanaan rule isaanuuf ka'ee jira. Kanaafis egaa yeroo isin nama tokko invite gootan, namni sun taaskiiwwan asirratti gadi tarreeffamanii jiran kana yeroo inni xumuru isiniif immoo bifa reward iidhaan point iin isiniif kennama jechuudha. Coin iiwwan kun yookaanis point iiwwan kun immoo gara doolaaraatti waan jijjiiramanii fi namni isin invite gootan sun yoo inni taaskiiwwan kana hundanii xumurate, coin iin kun hundi isaa isiniif kenname gara $14tti convert ni gootu jechuudha. Kanaafis egaa haala kamiin immoo nama invite goona yoo jettan, rule kana haala kanaan erga cuftanii booddee gara gadiitti "Invite now" kan jedhu jira. Kanaafis isarra click ni gootu. Yeroo sanattis template isin fayyadamuun nama ittiin invite gochuu dandeessan haala kanaan isiniif tarreessee jira. Isin as keessaatii kan nama hawwatu yookaanis immoo ija namaatti kan tolu jettanii yaaddan tokko haala kana erga filattanii booddee share iddoo jedhurra click ni gootu. Yeroo sanattis option iiwwan garaagaraa isiniif fida. Option iiwwan kana keessaas yoo barbaaddan karaa Feesbuukii, Messenger, WhatsApp, Instagram akkasumas illee more itti buutanii karaa text message illee namoota sana invite gochuu ni dandeessu. Garuu immoo best alternative yookaanis karaan best iin isaa jedhe yaadu copy link kan jedhutti ni buutu. Yeroo sanas invitation link keessan link isaanii fudhattu. Deemtanii Telegram group jalatti, Facebook group akkasumas illee WhatsApp group ta'uu danda'a. Karaa Messenger, miidiyaalee hawaasaa garaagaraa irratti deemtanii share gochuun namoonni gaafa isaan link keessan sana tuquun deemanii aappii kana buusan point isiniif kennamutu jira. Seenanii immoo gaafa isaan taaskiiwwan sila isinitti agarsiisan rule jalatti argaman gaafa inni xumuraa deemu immoo, point iiwwan achi jalatti taaskii sanaaf kennamanii jiran gaafa inni isiniif kennu, maybe namni sun yoo inni dafee taaskii sana hundi isaanii xumuratee hamma $14tti nama tokkorraa iyyuu argachuu dandeessu. Kana jechuun ammuma isin nama guddaa affeeraa deemtan yookaanis immoo link keessan sanaan aappii sana buusisaa deemtanii, akkasuma qarshii isin aappii kanarraa hojjettan illee guddachaa deema jechuudha. Kanaafis egaa viidiyoo koorraa keessatti akkaataa ittiin aappii Poppo Live bantan, verify godhattan, akkasumas illee option iiwwan garaagaraa fayyadamuun akka itti illee aappii kanarraa point sassaabbattan yookaanis immoo qarshii hojjettan isinitti agarsiisuuf yaaleera. Yeroo itti aanuttis immoo qabxii aappii kanarratti hojjettan karaa Teeleebirrii, Binance akkasumas withdraw option garaagaraa fayyadamuun qarshii aappii kanatti hojjettan akkaataa ittiin baastan akka inni isinitti agarsiisu, akkasumas illee aappii kanarraa immoo karaawwan gurguddaa live seenuudhaanis ta'e option iiwwan biraadhaan akka itti aappii kanarraa yeroo gabaabaa keessatti qarshii hojjettan yookaanis immoo income bareedaa hojjettan akka inni isinitti agarsiisu yoo barbaadanii, salphaama itti viidiyoo kana like gootanii, at least viidiyoo kana like 1000 ol, akkasumas illee chaanaalii keenyaaf haaraa yoo taatan immoo subscribe gochuun, viidiyoo kana immoo hamma isiniif danda'ametti miidiyaalee hawaasaa garaa garaa irratti share gootanii, hiriyoota keessaniif share gootanii, akka isaan viidiyoo kana dhufanii ilaalan gochuudhaan support akkana gootan isin gaafachaa, hamma part 2 viidiyoo Poppo Live iin walitti deebinutti nagaan naaf turaa.